Tole hordoftoota YouTube chaanalii fayyuu jaalalaa nagaan isiniif haa ta'u. Kam jirtu nagaa keessanii an baay'ee nagaa kootiif. Yaada amma qabadhee dhufe hundi keessan dhaga'uu qabdu jedheen yaada. Nama sanaaf illee ergaa qabdu, dhaamsa qabdu jedhee tan yaada kana qabadhee dhufe jechuudha. Barreeffama baay'ee tokko naa barreessiteetti jechuudha mucayyoon tokko. Maal godhuu, maal hin godhaa, hiriyaan kiyyan harkatti dhukkubsattee jirti. Du'aan filadha jettee baay'een harkatti dhukkubsattee jirti jettee waan hin godhu wallaalee jaalalli isheetti illee bilbilee faana haasa'een furmaanni hin jiru jettee jirti. Yaadichis akkas ture. Jarri lamaanii Saawud Arabiyaa keessatti wal fuudhanii ijoolleen lamaan jechuudha isaaf isheen mucayyoon isheen dhukkubsatte jechuudha. Mucayyoon isheen dhukkubsattee fi gurbaan Saawud Arabiyaa keessatti wal fuudhanii. Erga wal fuudhanii ji'a sadii kana gidduutti mucaan qabamee biyya galee jette. Gurbaan qabamee biyya galee isa booda isheen jechuudha intaloonni mucayyoon hin dhufiin bakka deebite ammas hin dhufiin anumti hojjedhe achitti mana ni ijaarrana waan hundumaa nan guutaa achuma taa'ii jetteen jechuudha. Sababni isaa asumatti iyyuu nikaa wal hidhataniitu kan isaan wal fuudhan jechuudha. Karaa maatiitiin wal fuudhanii nikaa maatii beeksisaniiru jechuudha walumaa galatti. Kanaaf achuma taa'iti aannan dalagaa ati immoo achitti mana nuu ijaartee waan tokko tokko nuu sirreessite yeroo boodamoo aannan galaa jetti. Tolee jedhanii walii galanii isheen hojii ishiitti fuftee immoo biyyuma taa'aa jechuudha. Maallaqa ni ergitii fi mana akkuma jedhame lafa bitanii mana ijaaranii osuma jedhanii isheen dalagdee yeroo yerootti maallaqa ni ergitii fi dalagdeen ergitii fi ala hojjetti waan ta'eef yerootti maallaqa guddaa argattu jira. Kanaaf mana ni ijaartee jechuudha. Mana erga ijaartee immoo meeshaa mana keessaa guutuun qabaa jetteeni ji'a baay'een hojjedhu waan ta'eef meeshaa mana keessaan guutaa jetteeni meeshaa mana keessaa guuttee meeshaa mana keessaa guutuu qofaa osoo hin taanellee biyyatti sargii godhanna cidha godhachuu qabna. Kanaaf meeshaalee cidha ittiin godhadhullee waan barbaachisu hundallee guuttachuun qabaa. Kanaaf nan hojjedhe jettee tole jedhe. Lakkaanni hamma kana kan tole jedhuun ishii achumatti ishii jedheenii achitti tursiisu waan biraa jalqabeeradha. Asirratti sinii galuu qaba baay'isawe. Waan tokko namni tokko adeemsa keessa sinii mormu taanaan yeroo si yaada tokko dhiyeessitan osoo akkas ta'uu qaba siniin jedhu taanaan namatti jaallattu sun yaada kee qofaa liqimse ishii jedha taanaan namni sun waan ta'e godhaara jechuudha. Waa keessa galaara jechuudha. Ishii kakashii balxaal kan jedhamu tokko jira. Mammaaksi ishii kakashii balxaal. Namni tokko waan itti jettu ishii tole siin jennaan namni sun waan sana akka hin raawwanne bari. Yookaan waan si sobaa jiru wayiti. Siin gaafatu taanaan sirriitti gadi fageessee hin gaafatu taanaan jechuudha. Waan hundaa tolee jedhanii mana ijaartee tolee meeshaa manaa gashii tolee cidha godhannaa kanaaf maallaqni hin barbaachisaa meeshaan ittiin cidha godhannu illee hin barbaachisaa tolee amma kana hundumaa tolee jedhanii inni waa biraa keessa galeera. Dubartii biraa faana ta'eera. Dubartii biraa akka fuudhuudhaaf karoorfatutu jira gaa. Garuu isheedhaan hin galle mucayyoodhaa fi booda osoo akkana jettu galuu jala yeroo geessu meeshaa barbaaddu illee ergatte waan hundumaa erga xumurratti amma gaagalee cidha godhannee jiraanne yeroo isheen jettutti bilbila irratti cufuu jalqabe. Bakka akka duraa ta'uu hin didee bilbila irratti cufachuu jalqabe. Siruma bilbila irratti cufachuu yeroo jalqabu kunimmaa ta'uu hin qabu jettee waadaas naa galeera jettee. Waadaa inni jedhee naa galee yoodhan isiin ala deemee gudeeda koo keessa dhalli hin bahiin jedhee naa kakatee jette. Dhalli naa hin bahiin jedhee naa kakatee jette. Yaa garuga yeroo tokko kakaan inuma raawwata. Inni of abaareera jechuudha. Akka ani beekutti akka amantaa kootti namni yoo kakate of abaaruudha. Kakachuunis hin eeyyamamu waan ta'eef akka kan keenyatti
kakatejir kanafi wanin akakana jee gudeda saati nakaksise nakaksise nakakatefi ambaye nan amana itteshen. Baye nan amana humana ratti rawata jee hin shakku jette bodagaru yeroni silkina irratti cufatu baqa isanatti fakkane nama biranatti fakkate jette baqa ofi wallale nan dukufsadete haluma kanani mucayyo inni fuudemmo muca America demtu da gar America ti demti garu isafana wol fuudani kaanitu gar America demti jette kanaf yero hiryanki yawango tu dabde sabilbilti hasof sistu mucayyo ni gar America demti kanafu qaliste yone fana jiratte hajiratu nan jede hiryada nama kana ojisa lala bayzewe muca shensuni gar America demti gar America demte isafimmo in istu asitti wanta godamu godametu gar America ni dem ni furatti jechu gar sanatti kara sera qabeessan wanduma godaniga gar America takka furattu da yo mucana kana natti nimni ani yade koti nakkan tilma mitin dubbacha jira gar America demti mucayyo wante fi callisti yone fana jiratte nafana hajiratu jedi tiryanshi male anfu era je kanafu wantonni isani godani sinni kayote si attu madani bilbilani danat fakkata katani ti godamu yoro fagenya ratani bilbilani rawata nat fakkata shekana garu malletto dan godu danda asitti malletto dan wanduma suran godani malletto dan waraka kapsi bachu danda yero kana sera qabeessa wante gafa yero saatti beellama saatti sheen kun fudatti yede yaada kun tilmaama ani godu garu namni sun waninni giddu jaraatto jechaa jiru kanada kanaaf mucaan kun baaye dukkubsachaa jirti yette sheena mahiriyaashi baaye tokko dukkubsachaa jirti ugga baaye kan hojjette waan hundumaa hojjette xumurte mana maal jette oso abdiidaan eeggachaa jirtu yero mardo akka kana dhageessu ofuma wallaalte narkatti dukkubsachaa jirti waan hin godhullee dhabe inni immoo sirumayyuu waan akkanaa jedhe fuudheera jedhe fuudheera callisteen afaan haa jiraattu isheen Ameerikaa deemti jedheetu yaada akkanaa dhiyeesseef jechuudha. Isin maal jettu mee nama akkasiiti? Maalis immoo irraa barattu? Namni tokko dhiirri tokko biyya Oromaa keessatti dubartii tokko dhiirri tokko wal fuudhuun maalidha jettu? Erga wal fuudhanii immoo silaa hunduu aluma yeroo ala hojjetanii qaamaan qaban waan ta'eef shurxaan qabuun dirqama. Ergi qabamanii immoo biyya galuunis dirqama. Erga biyya galanii immoo maal gochuu qabdi dubartiin tokko? Haa ta'u shachitti qalbiishii ta'ee yaadashii ta'ee naa ta'a jettee ittis amantee jaallattee barbaaddee achittis itti heerumteetti. Erganni biraa galii maal gochuu qabdi? Warruma kaaniif illee barumsa taa'urra waan akkanaa keessa jiranii barumsa ta'a waan ta'eef nama danuu tokko kanatti jiraata waan ta'eef warra kaaniif dhaamsa maalii qabdu? Ergaa maalii komantii akkamii barreessitu isin? Yaadichi kompiliitilii roongii yoo ta'e illee akkas gochuun sirrii mitiin jedhaanii namni kamuu kaayyoon manaa ba'eef kan biraatti ta'ee ergachi gahe kaayyoo kan biraa hojjechuu hin danda'u. Namni al takkaatti waan lama hojjedha yoo ta'e jedhee waan hunda keessaa ba'eetu zeeroo ta'a. Garuu waan ba'eef yaadatee waan manaa ba'eef yaadatee fedhiisaa to'atee osoo barbaadu namni kamuu dhalli namaa fedhii qabaa yerootti fedhii barbaadu jira. Garuu kun ta'ee kaayyoon nama tokko waan hojiidha jijjiirama waan ta'eef isa yaadatee mul'ata isaa ilaalee obsee waan hundarraa of qoxxobee dhiirarraas haa ta'u maalirraas maalumarraayyuu of qoxxobee yoo hojjete taa'isa eeggachuudha. Waan inni barbaaduun argata waan barbaaduun argatti gara boodaa jechuudha. Garuu kun agulii jedhama. Agul jireenya wal hanqatteedha jechuudha. Biyya Oromaa keessatti iqaamaa ta'uun qabaatiin osoo kafiilan jalan jiraatiin osoo maaliin jedhin akka kana jiraachuun booda rakkina baay'ee keessa jaanama gashuu warreen ammallee yaa'aa waan akkanaa keessa jirtanii akka dammaqxanii fi warreen namni keessan nama jaallattan nama wajjin jiraattan nama abbaa manaa godhattanii turtan biyya sanatti gara biyyaa galee jira yoo ta'e dubartoonni immoo maal gochaa jirtu achi teessanii maallaqatti ergaa jirtu
irri hin taa'u. Irri maaliif akka ta'e hin beeku. Irra qubaan lakkaa'amtutu taa'ee eega malee waliin ol irri taa'e nama hin eegu. Rakkisaadha bara kana keessa. Kanaaf mucaa kana mee maal gorsitu? Maal dhaamtuuf maal gochuu qabdi? Dhukkubsattee jirti jettee ciistee jirti. Ani garuu faana rakkadheera, furmaata dhabeera, maal gochuu qaba? Isheen garuu nama kana faana akka kanatti jiraachuurra du'ee mandhabama malee haala kanaan ittis hin deebi'u jetteetti. Haala kanaan ittiin deebi'u jetteetti. Akka lama fuudhuu natti fakkaata. Wantichi lama fuudhuuf natti fakkaata yaanni namichichaa. Isheen garuu kanan godhu du'een bada malee jetteetti. Isinoo maal jettu? Maal irraa barattu? Isiniin jedha. Nama aarsa dhugaa waaqa. Waan rakkinni kun hin dhabamu. Yeroo yerootti deebi'ee ma dhufa. Naa viidiyoon kiyya kana fakkaata hordoftoota YouTube chaanalii kiyya waa irraa baradhaa. Dammaqaan isiniin jedha. Maallaqni waan baay'ee nama godhaa. Nama irraa kutaa. Jaalallee ofiirraa nama kutaa. Abbaa manaa ofiirraa nama kutaa. Osoo maallaqashii yeroo inni biyya galeeyyuu dhorkattetti ta'e baqqa. Isheen sammuushii nagaa jiraatta turte. Nukkubsattu eegana umuriishii irratti umurii kan biraas hin dabaltu ture. Amma ganaa lafaa kaatee zeeroo irraa kaatee yoo hojjette malee mucaan kun maan qabdu isatti dhadhaatteetti. Biyyatti immoo akkamitti galti? Warri ishii maalirraa eegu? Maal qabattee galti? Maal hojjedheen gale jetti warra ishiiti? Yeroo inni akkas godhu jechuudha. Kanaaf baay'ee rakkisaa waan ta'eef warreen akka kana keessa jirre yoo jiraattan illee Dammaqaa isiniin jedha. Kana fakkaata. Yoo dogoggore soorii. Waan dogoggore immoo naa barreessaa isiniin jedha. Anis nama waan ta'eef dogoggoraan oolaa sobaan oola waan ta'eef waan na barreessaa isiniin jedha. Chaawu.